Eeyyeka ati immoo deemee dubbisinta? Tole abba. Kottu kan deemnan jennee adeemnu. Ana walii immoo ani booda dhufuu laata? Gurbaa kottu amma hojii deemi. Yoo amman hojjetin eessaa fuutee mana kiraanaa kaffaluufi? Tole ka beena. Maal ishiin kun jara fudeen? Jaarsa nana yoo na dhiifte maal qaba amma? Maanammaramtee garaa koona raastaa. Maanammaramtee garaa koona raastaa. Narraan beekamu miti abdii akka gutadhe. Narraan beekamu miti garamitti akkan deemu akka wallaale. Narraan beekamu miti guyyaan koo akka dukkanoofte. Narraan beekamu miti kophummaan akkana dhaale. Narraan beekamu miti biiftuun ormaaf baatu anatti immoo akka dhiitu. Narraan beekamu miti eeyyiin narraan beekamu ani nama akkanaati. Madaa keessa koo dhufkadheen kolfa sobaa seeqa. Caba koo dhufkachaa onnee koo wallaan dhadheen fakkeessee jiraadha. Malee nama ammaatti caba of himachuun caba dabalachuudha. Dur nama jaalachuun gaarummaadha. Ammoo nama jaalachuun diinummaadha. Eeyyee. Otoo hin cabaatti beekee qacamaa mana jaara. Otoo si dhabaatti beekee fajajamaa karalaa. Maal ta'a? Si baruun koo soo afeera ta'e. Maal ta'a? Si jaalachuun koo soo afeera ta'e. Iyyiin maal ta'a? Erga sin arganne abdii sirraan qabaanne maal ta'a? Wal baruun keenya si jaalachuun koo soo afeera ta'e. Maal ta'ee mucaan kan kophaa haasa'u? Afachume? Maal ta'a? Osoo mooraadhuma kana galuun kooyyuu natti afeera ta'e. Maaltu hafa? Maal jettanii? Maal kophaa haasa'uuf taafachuu maaltu hafa? Jireenyatu na jibbisiise. Maal gurbaa osoo hin jiraatin jireenya akkamitti si jibbisiisa hoom jiraate? Kanarra moo amman jiraadhe kanatti miidhaa ishii malee faayidaa ishii hin argine. Yoom jaallattee toom jibbitare? Akkan ilaalutti durumaa waan jaallattu natti hin fakkaatu. Eenyunni? Jireenyaan jibbe hin jennee? Durammaa baay'een ishii jaaladha ture. Isheenis waan na jaallattu natti fakkaate ture. Garuu amma anatu ishii jaallata malee isheen nan jaallattu. Amma ati ishee jibbuu barbaaddeere? Yaalaan jiraam. Qeerreensa eegeen qabanii qaban gadi hin dhiisaneedhaan. Naan galle. Ilaa jaallatanii jibbuun ni ulfaata. Otoo ta'ee silaa duruma ture. Amma garuu jibbuun suma miidhaa beeki. Kanaafuu isa harkaan qabden gallakkisinii yoo gadhiifte. Yoon gadhiise nan miidhamaami? Argatte jabaadhu. Kanaaf waan barbaade haa ta'u malee abdiin kutuu jechuudha. Firiin koo kan koo mataati. Eeyyee. Abdiin itti hortee abbaa firuu. Kana booda isa dagachuun qaba. Kana booda kennan kan koomti. Kanaaf isa irraanfachuu qaba. Eeyyee nan irraanfadha. Amma dhuguma isa irraanfachuu nan danda'a? Akkamitti isa irraanfachuu danda'a ammoo? Yaa Waaqayyooti na gargaari. Firii koo as jirtaayi dubbisuu ni laata? Sirumaayuu dhufee na fuuldura dhaabbataayi? Seexana kamtu dhufee anaaf si gidduu bu'ee firuu koo? Siin darbaruun koo osoo afeera ta'e maal qabaa kennaa koo? Amma hireen keenya ija keessa qofa wal ilaalu taatee firuu koo? Maaloo isayyuu ija koo duraa deemee kennaa koo yoo si argu onneen koo na dhukkuba. Deemee itti haasa'uu laata? Yoo na cufteewu yoo na cuftees naa cuftu deemeen itti haasa'a. Natti deemaa raayi itti haasa'uun qabu. Firuu. Maal godhu? Nagaa keetii? Nagaa kooti iyyeen. Maarree fuulli kee waan aartii jirtu fakkaata ta'u. Sii jiru eessanii nagaa argadha. Eenyu? Ani moo maaliin godhee firuu? Siin jenne asumaanin jechaa jira. Iddoo kanaanaaf si malee homtuun jiru. Ofitti haasa'uu hin danda'u moo? Tole hin dandeessa. Garuu naan loliin kaa fuula keenyatti hin jijjiirratiin maaloo. Erga dhadhee fuuluma kanan qaba hin jijjiirran. Maal jechaa jirta? Gaaffii keetiif hin deemisiif kennaa jira kaa? Firii nagaa keetii kennaan koo akkamnaaf jira? Har'a baay'een isa yaade ilaaliitii naaf barreessime. Har'as moo? Firuu maal taate rakkoo jira moo? Yaa Waaqayyo obsa kennaaf kenni ati.